Koreen dhaabbii mana maree magaalaa Adaamaa haala kenniinsa tajaajila ejensii magaalichaa fi buufataalee taaksii daawwate. Daawwannichaan haala kenniinsa tajaajila ejensichaa buufata konkolaataa Migiraa, buufata taaksii Malkaa Adaamaa fi Dhakaa Adii ijaarsarra jiru sarara bobbii taaksii marmaarsaa ilaalaniiru. Afayaa'iin mana maree magaalaa Adaamaa Aadde Imabeet Jibbaa akka jedhanitti kaayyoon daawwannichaa hojiilee ejensichi hojjetaa jiru sadarkaa maalirra akka jiru qabatamaan ilaaluuf yaadameeti jedhan. Kaayyoon daawwannaa guyyaa har'aa yaa'u bobbaatii koreen dhaabbii hojii alatti ilaaluudha. Bobbiin dirree har'as ejensii geejjibaa akka magaalatti karoora qabate keessaa hojiiwwan buufata taaksiidhaa magaalaa kana keessatti seektarri manni qopheessaatiif ejensiin geejjibaa akkasumas ammoo Adaamaa Investment Groupidhaan hojiiwwan jalqabaman jiru. Inni kun maalirra jiraata? Manni marichaa hojii ejensichi hojjetu hordofuun deeggarsa barbaachisu taasisaa jiraachuu kaasanii fuuldurattis cimee akka itti fufu dubbatan. Bobbii sararaa wajjin wal qabateet gaafii uummataati. Gaafii uummataa uummanni kaasaa jiru kan ammoo sararoota gurguddaa aanaalee baadiyyaa gara magaalaatti makamaniif tajaajila akka kennu gaafii uummataa kana deebisaa jiraachuu isaanii manni mareen hordofa. Amallee taanaan hojiin jalqabameera. Xiyyeeffannoo guddaadhaan ammoo akka xumuramee tajaajilaaf ooluudha gaafiin mana maree kenna. Yaadni isaan kaasanis tumsi manni maree isaan gaafachaa jiranis dhimmoota qindoominaan hojjetamuu qaburratti akka irratti tumsamuudha. Kan akka mana mareetti koreen dhaabbii mana maree kenna shananu dhimma geejjiba ejensii qofa osoo hin taane seektoroonni kuwwanis waan kaasan waliin akka hojjetamuu qaburratti xiyyeeffannee hojjetamuu qaba inni yaada qabna. Itti gaafatamaan ejensii geejjibaa magaalaa Adaamaa Obbo Makuriyaa Shoomii ejensichi tajaajila si'ataa fi dhaqqabamaa uummataa kennuuf xiyyeeffannoon hojjetaa jiraachuu kaasanii qaamolee birootiin daawwatamuun keenya hanqinaa fi cimina jiru hubannee bu'aa caalmaaf akka hojjennu kaka'umsa nutti hora jedhan. Koreen kun akkaataa sanaan dhufee hojii keenya laaluun daran hanqinootaa fi ciminoota jiran hawaasaaf tajaajila kennaa jirru adda baasee nutti muudhaaf hojii keenya gara fuula duraatii fi galtee guddaa nu ta'a jedhameetu yaadama. Egaa kana keessatti ejensiin geejjibaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa kaayyoon isaa inni guddaan imala iddoo tokko gara iddoo tokkootti geessuudha. Hirmaattonni daawwannichaa tokko tokko yaada Adaamaa Broadcasting Serviceef kennaniin rakkoo gama geejjibaan hawaasichi kaasu furuuf ejensichi tattaaffii jabaa taasisaa jiraachuu daawwannichaan hubachuu himanii keessattuu hojiin gama buufataalee taaksii babal'isuuf hojjetamaa jiru akka ciminaatti kan ilaalamu ta'uu ibsan. Gaafiin uummataa geejjibaa wajjin wal qabate keessumaayyuu aanota daangaa magaalaatti jiranii wajjin wal qabate dhageeffatameera. Deebisuudhaaf hojiittis galameera. Sochiin jiraattota kanaaf hubannoo kennuufi gaafa uummanni itti fayyadamuu jalqabe bakka san dhufeetiin nama achii dhabe humnis hin dabalama dhiyeessiin hin dabalama kanaaf hubannoo hawaasaa kennuun murteessaadha. Har'a akka ejensii geejjiba magaalaatti wanni akka ciminaatti argine takka buufata taaksii bakka bakkatti haala mijeessuuf deemuun haala magaalattiin kun itti bal'ataa jirtuu fi adeemsa deemamaa jiru kana keessatti guddaadha akka ciminaatti.